Akka mul'atan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduu ammaaf qabadhee dhiyaadheen isinitti himan Badrii Yusufi. Weerarri poolisoota addaa naannoo Somaalee guyyaa har'aatis itti fufuun lubbuu lammiilee galaafate. Aanaa Cinaqsan Araddaa Turqeelloo jedhamtu irratti adoolessa 20 bara 2018 guyyaa har'aa poolisoonni addaa naannoo Somaalee duula qindaawaa bananiin yoo xiqqaate lubbuu lammiilee 5 akka galaafatan gabaafamee jira. Ilmaan Oromoo kanneen akka Khadar Muhammad Jibril, Sittiin Elemoo, Abdii Muhammad, Umar Muhammad Sheekha fi Ahmad Abdii warreen jaman warra guyyaa har'aan tana aanaa Cinaqsan Araddaa Turqeelloo irratti wareegaman keessatti argamu. Dhalattoonni Oromoo Faisal Ali Araarsoo, Ahmad Dinchoo fi Abdii Abdullee jaman ammoo akka malee madaa'uun yeroo ammaa gara hospitaalatti ergamanii jiru jedhame. Odeessaa boodanaa nu gaheen ammoo lakkoofsi namoota wareegamanis tahee madaan dabaluu akka danda'u dubbatamaa jira. Weerarri har'aa kun wayita waliigalteen naannolee lameenii jidduutti taasifame jedhamee fi muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad humni raayyaa ittisaaf poolisiin federaalaa nageenya naannoo sanii akka eegan ajajeen booda. Tarkaanfiin amma poolisoonni addaa naannoo Somaalee daangaa Oromiyaa cehuun lubbuu namaa galaafatan kun ajaja muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad kabajuu dhabuun cinatti yaaddoo naannoo sanii hani hammeessaa jedhamee jira. Humni waraanaa poolisoota addaa naannoo Somaalee godina Harargee Bahaa aanaa miidhagaa tolaa seenuu maddeen gabaasan. Humni poolisoota addaa naannoo Somaalee kun guyyaa 3 dura aanaa miidhagaa tolaa Araddaa Bilisummaa jedhamtu keessa seenuu isaa jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti himan. Humni raayyaa achitti bobbaafame kun ajaja nama Usmaa'il Rashiid jedhamuun akka durfamullee gabaafame jira. Godina Harargee Bahaa aanaa miidhagaa tolaa Araddaa Bilisummaa jedhamtutti humni waraanaa liyyuu poolis Somaalee nama Ismaa'il Rashiid jedhamuun hoogganamu sababa hin beekamneen aanaa kana guyyaa 3 dura qubatee akka ture jiraattonni dubbatan. Osoo nuti harkini isaan harkanii nu dhaawan dirmatu hara boolisiin Oromiyaa hin harkanne malee kanuma dhagaanii caluma jedhanii. Uummatni naannichaa OMN'f akka ibsanitti humni kun dhukaasa uummata irratti banuudhaan rasaasaan namni 3 dhaawaman miidhamni cimaan irra gahee buufata fayyaa aanaa miidhagaatti argamu. Godina Arsii Lixaa magaalaa Kofalee ganda Duwwaa lamaa keessatti balaa ibiddaa tasa mudateen miidhaan akka dhaqqabee gabaafamee jira. Balaan ibiddaa kun edda sa'aatii 5 walakkaa irratti kan dhaqqabe yeroo ta'u, balaa ibiddaa Kofalee keessatti tasa mudate kanaan dukkaannan dhuunfaa gara 15 tahan ibiddaan akka mancaan gabaafamee jira. Kana cinattis maallaqni qarshii miliyoona 3tti tilmaamamu manca'uu isaa maddeen gabaasan. Balaa ibiddaa godina Arsii Lixaa magaalaa Kofalee ganda Duwwaa lamaa keessatti mudate kanaan hanga oduu kana qindeessinetti miidhaan lubbuu namarra dhaqqabee hin dhagayamne. Manni maree bakka bu'oota uummataa teessuma hatattamaa irra taa'een namoota yakkoota garaagaraatiin qabamanii manneen hidhaa keessatti argamaniif dhiifamni akka godhamuuf wixinee dhihaatee raggaase. Manni marichaa gabaasaa koree dhaabbii dhimma seeraa fi haqaa mana maree bakka bu'ootaa obbo Pheexroos Waldasanbat dhiheessan erga caqaseen booda gaaffii miseensota mana maricharraa dhihaateef deebisaa laatee jira. Haaluma kanaan wixinee koree dhaabbii seeraaf haqaa dhiyaatirratti marii gadi fageenyaan geggeessuun labsii lakkoofsa 1096 2010 murteessuun raggaase. Akka labsii kanatti namoonni yakkoota gosoota garaagaraatiin shakkamanii manneen hidhaa garaagaraa keessatti argamaniif dhiifamni ni godhamaaf. Akka labsii kanatti namoonni yakkoota garaagaraatiin shakkamanii manneen hidhaa keessatti argaman adeemsi qorannoo isaanii addaan citee dhiifamni godhamuufi ni dandeessisa. Kana malees namoota sirna mootummaa irratti dhiibbaalee geessisan ilaalcha siyaasatiin biyyarraa bahan akkasuma namoota sodaa mootummaatu na barbaadaa jedhu hundaaf labsiin kun dhiifama ni godhaafi. Yaa'in kun marii hatattamaa taa'ee kanaan miseensota koree boordii hojii gaggeessitoota dhaabbata pireesii Itoophiyaa hir'ataa guutuuf muudamaa kennee jira. Muudamaa kanaanis deetan ministeera waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa obbo Kaasaahun Gofee walitti qabaa boordii ta'uun filamanii jiru. Adde Jamiilaa Shinbiruu, Adde Ababech Shekeechaa fi Diyaaqoon Daani'eel Kibraat ammoo miseensota boordii dhaabbatichaa ta'uun muudamanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa erga muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad dhufanii as namoota siyaasaa fi qaamota hawaasaa garaagaraa sababa siyaasaa fi kan biraatiin hidhamaniif dhiifama godhuufin gadhiisuun isaanii beekama.
Godina Qeellam Wallaggaa magaalaa Danbidollootti humnoonni mootummaa hawaasa magaalattii irratti reebichaa fi saamicha qabeenyaa geggeessaa akka jiran jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Nagayaan baanee galuu dadhabnee jechuun komii jabaa dhiheessan jiraattonni magaalaa Danbidolloo. Usmaan Baayyuu dabalatoo duukan akkatti aanutti dhiheessa. Oromoonni sababa weerara poolisoota addaa naannoo Somaaleetiin qeef qabeenya isaanirraa buqqifamanii bakkoota garaagaraa qubsiifaman ammallee komii dhiheessaa jiru. Rakkoo isaanii kana furuuf qaamni isaan dubbisalleen akka hin jirre himataa jiran. Lammiileen Oromoo sababa weerara daangaa poolisoonni addaa naannoo Somaalee geggeessaniin wal qabatee qeef qabeenya isaanirraa buqqifamanii mooraalee qubsumaa magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti argaman rakkoo wal fakkaataa qabaatu yeroo garaagaraatti himataa jiran. Hawaasni Oromoo biyya Suudaan magaalaa Khartoum kuma hedduutti shallagaman Jumaata irraa walitti dhufuun gargaarsa lammiilee Oromoo qeef qabeenya isaanirraa buqqifamaniif taasisan. Sirna gargaarsa lammiif mata duree jedhuun Suudaan magaalaa Khartoumitti qophaa'e kanarratti Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa, Sheekh Jibriil fi Sheekh Jamaal argamuun miira gammachuu fi kaka'umsa gargaarsa kana walitti qabu lammiilee ol kaasanii ji'a odeessachiinuu dhaqqabe. Sirna gargaarsa hawaasa Oromoo Suudaan magaalaa Khartoum naannoo Afraa bakka Saatal Kadraa jedhamtutti arra geggeeffame kanarratti tiishartiin caalbaasiif dhihaate tokkichi jinee Suudaanii 10,000tti akka gurguramellee gabaafamee jira. Galiin tiishartii kanarraa argamus lammiilee qeef qabeenya isaanirraa buqqifamaniif oolfamaa jedhame. Baqattoonni fi hawaasni Oromoo Suudaan kumaantamaan lakkaaman gargaarsa kanarratti argaman miira gammachuun maallaqa guddaa lammiilee Oromoo qeef qabeenya isaanirraa buqqifamanii fi mooraalee qubsummaa garaagaraa keessatti argamaniif taasisan. Keessattuu hawwaniif shamarran Oromoo Suudaan jiraatan osoo lammiileen keenya shira alagaatiin buqqifamanii haala hamaa keessatti argaman nuti ammoo teenyee laalluu jechuun waan qaban gumaachuun cinatti moobaayilii harkaa qabanillee kennaa akka turan odeessi kun ni mirkaneessa. Haa ta'u garuu namoonni eenyummaan isaanii addaan hin bahin seensarratti tikeetii sobaa muradhaa jechuun namootarraa jinee Suudaanii 50 walitti qabataa akka turantu gabaafamee jira. Namoonni sun qaamota nageenyaa waliin hidhata akka qaban shakkinaa jedhu baqattoonni. Sirna gargaarsaa hawaasni Oromoo Suudaan magaalaa Khartoum keessa jiraatan mata duree lammiif jedhuun qindeessan kanarratti Oromoonni kumaantamaan argamuun waan danda'aniin lammiilee isaanii haala ulfaataa keessatti argaman gargaaranii jiru. Suudaan keessa baqattoonni Oromoo 200,000 oltu jiraata jedhamee shallagama. Tole daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun ammaaf qabadhee dhihaadhe isaan gammadaa daawwattan ture. Waan waliin turtaniif galatoomaa isiniin jecha qophiilee